كرام يسوس دعا كرا دعا كرام يسوس دعا كرا دعا كرام يسوس دعا كرام Abbaan caalaa eessa dhaqee yaa ijoollee har'a maaloo dhufee hojii kana nan gargaaruu laata? Abbaa caalaa? Abbaa caalaa? Kottaa kana naa murmuramee uffata tokkoon baasaa? Kottu abbaa caalaa na gargaaree yoo dalagaan na baay'ateeti. Kottuu kana naa kukkutii uffata kanaan kee baafadhaa maal? An deemuuf hin jedhamu. Silaafuu atayyaanni waggaa ga'e lukkuun hin binne anumaaf illee uffatan geeddaradhu tokko naan binne. Isin bitaa kana murattee? Mura isaa muri lafeen godhaa kanan kee baafadhaati. Hingaare kun. Innoongaa. Mee waa'ee lukkuu ayyaana maal jetteeti? Hin binne maalati nyaati yoo hundaa'an ayyaana. Fooxaama tokko waan inni bara girisin dhufa. Gadi bo'ullee naan binne ayyaana waggaan. Bara girisin dhufa. Abbaa caalaa amma kanatti nuguma taaree abbaa caalaa. Bona gami. Mee kottu mee kan keetii kun? In gurgurtaami? Mee kan guddaan kun mee? Haala beekun nama nyaata fakkaata. Meeqa jette gatiisaa? Meeqa jette gatiisaa? Birrii dhibba lama shantama moo? Moo kuma dhibba lama? Kuma dhibba lama? Birrii dhibba lama birrii wayii amma shunkurtaadha. Maal kuma dhibba lamaan illee kana bitee maal firiijii keessa kaa'ee nyaadha abbee ayyaanumaaf hin barbaadan ijoollee makoo. Maaliif nyaanne ijoollee makoo wajjin ittiin bashaanee dheenyaan. Amma sadhumaa isa dhumaa meeqa taree nama bitee hin deema? Isa dhumaa bakka yoo idaamate mana gadi ni darba. Kuma dhibba lamaaf saddeettama. Bakka rakkina qabu siin kaffalaani walii galla. Bakka kastaamaanii hojii dandeessan bakka. Haa ta'u bakka Nagaan dibcoo waan fakkaatu maalumee? argeera no dhugaa maal nyaachistatii kan? Jesus moera, moera mi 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 Jesus moera. Dua kera mi Jesus, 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 dua kera
Qophiin ayyaanaa kunoo digaa akkuma agartu akkamii uffata kan xumurreessa? Uffata kee xumuree. Kan isisuma fudhachuun fe'ame sangaa tokko bitee ijoolleettiin kennee deebi'aa be sangaan bite. Du'a keera mi Yesuus du'a keera. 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 Maatii keenya yoo waliin ga'umee dhiisime. Torbee tokko dura deemee nyaannachi. Ijoolleen qollee fi ishee nyaattuuti. Rakkina qabu dhugaa si waama haala abbee si waamu taanaan eenyuun ni waama. Utuutiin waan nuti ofiin humna malee. Ati naaf diina abbee. Du'a keera mi Yesuus du'a keera. Harka fuula akkamitti kabajamoo daawwattoota keenya istuudiyoo daawwachaa jirtanii istuudiyoo labsii jireenyaati. Akkuma beekamu guyyaa irraa ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos keenyaan wal qabsiisnee qophii adda addaa dhangaa adda addaa isinitti qopheessinee jirra. Yeroo kanatti immoo kabajamoo yeroo baay'ee isin dhiyeessaa isin jettanii nama keessumaa kabajaa isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Isaan namarraa fi Aminoo Tasammaa jedhamu kallattiidhaan isaanitti isin dabarsaa. Akkam jirtu nagaa keessanii? Galata Waaqayyoo akkam jirtu nagaa keessanis? Akkamii qophiin ayyaanaa naguma keessanii miti maatiin hunduu nagaadha. Nagaa isaaniitti biddeen qaban. Waaqayyoo galata isa nagaa nu godhe. Egaa kallattiidhaan gara gaaffiitti dabarra. Isa dursee garuu eenyummaa keessan waa'ee maatii keessanii xiqqooshii baagiraawundii keessaa nuuf ibsitanii nutti tola. Guddaa isin galateeffachaa. Maqaan koo akkuma beekamaa ta'e Aminoo Tasammaan jedhama. Narraa dhufe godina Wallaggaa Lixaa Aanaa Goondaa Gulfaarraatiin dhufe seenaa biraan qabnu hin qabu. Tolee galatoomii. Seenaa Yesuusidha. Tolee galatoomii obboleessa kooti immoo gaaddisaasti. Baay'ee guddaa galatoomaa isiniin jedha. Gara istiidiyoo keessaniitti na waamuu keessaniif baay'ee isin kabajamaa jedha. Akkuma jedhame maqaa koo ibsachuudhaaf ani maqaan koo Gaaddisaa Namarraa Goobanaa jedhama. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Jaarsoo Gabaa Dafnoo jedhamu irraan dhufee gara istiidiyoo keessaniitti na waamuu keessaniif guddaa galatoomaa jedha. Warri karaa foddaa televezyiinii waan istiidiyoo keenyaa nu dhaggeeffachaa illee galatoomaa jedha. Nu hordofaa ulfaadha. Egaa daawwattoota jira isinis illee waamicha keenya kabajanii keessatti guddaa isin galateeffadha maqaa istiidiyoo labsii jireenyaatiin kallattiidhaan gara gaaffiittan darbaa ayyaana kanaan wal qabsiisnee gaaffii muraasa qopheessinee jirra kabajamtoota waamne kanaa fi wal wajjin nu daawwachuun egaa obboleessa koo Aminoo Tasammaa sin gaafadha gaaffii jalqabaa akkana jedha warri Yihuudoonni Yesuus inatame jedhu akka ija macaafa qulqulluutiin akkamitti ilaaltame Yihuudoonni Yesuus inatame jedhu ati garuu gara macaafa qulqulluutti gaafa fiddu akkamitti ilaaltame? Mee irra naa deebi'e gaaffii kana dhageellee hin beeku macaafa keessa irra naa deebi'e. Warri Yihuudoonni Yesuus inatame jedhu akka ija macaafa qulqulluuti yookiin immoo macaafa qulqulluu keessatti akka hubatteetti akkamitti dhameeti kan deebisuu dandeessu waan kana? Badallee kana keessa dubbisee hin beeku faarfannaa fa'aa keessan dubbisaa. Garuu moo waama atami natti fakkaata akka yaaduttee erga du'eera mitiiree gaafa dhaqan reeffisaa hin jiru. Kanaaf waama atami natti fakkaata hin beekne achi keessan dubbifne mee kanarra naa darbime mee irra naa darbi. Tole gaaffii isa lammaffaa walitti deemnaa gara obboleessa kurtan darbaa gaaffii keessa wal fakkaataadha. Ati sanumas gaafadha. Warri Yihuudoonni Yesuus inatamee jedhu. Atoo ija wangeelaatiin gara wangeela keessatti yennaa dubbisteen maalirraa hubattame? Akka kana moo jechi kun sobadha moo akkamii si biratti? Ishee gaaffiin keessan baay'ee gaariidha. Gaaffii namoota hundumaa ture. Dhuguma warri Yihuudootaa akkuma jedhamu Yesuus inatame malee du'aan kaane jedhanii haasa'u. Akkuma beekamu Yesuus Kiristoos inni kaleessa nuu dhalate kun dhuguma dhufee nuu du'ee fannootti ol ba'eera. Akkuma jedhame Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'eera. Akka inatame jedhan sun taane Yesuus Kiristoos akka inni du'ee du'aa ka'e milikkitoota inni yookaas immoo macaafa qulqulluutiin nutti himutti ragaa qulqulluu qabna jechuudha. Sababiin isaa hojii ergamootaa boqonnaa tokko lakkoofsa sadii kaasee Yesuus Kiristoos du'ee erga du'aa ka'e booddee guyyaa 40tti bartoota isaatti mul'ateera. Erga bartoota isaatti mul'ateen booddee immoo kan nuti dhugaa nu bahu tokkoof tokko yoo jiraate boolla inni keessaa ka'e ragaadha. Dhagaan isarraa galagalee ragaadha. Qulqulloota inni achi keessatti gara awwaala boolla du'aatti gadi bu'ee wangeela mootummaa Waaqayyootti lallabe ragaadha. Yesuus Kiristoos kaayyoo inni gara boolla du'aatti dhaqee warra du'anitti wangeela dhaga'aniiru. Warri du'anis warra jiranis wangeela dhaga'aniiru.
achi erga ka'ee booddee immoo guyyaa 40 lafarra erga deddeebi'een booddee milikkita ka'uusaa ergamootatti yookaan namootatti mul'atee guyyaa 40 lafarra ture gara mirga abbaatti ol deebi'eera jechuudha. Guddaa galatooma. Guddaa galatooma. Egaa obboleessa keenyatti deebina. Daawwattoota keenya qophiin keenya akka tifeetti jira. Utuu nuufin hordofuun fedha jala keessan haa ta'u. Obboleessa koo Aminoo gara keetti deebi'eera. Gaaffii lammaffaan si gaafadha. Kaayyoo Yesuus gara biyya lafaa dhufee du'e maal sitti fakkaata? Isiniif illee daawwattoota keenya gaaffii isiniif haa ta'u. Kaayyoo Yesuus gara biyya lafaa kanaa dhufee du'e koomentiidhaan nu barreessuun fedha keessan haa ta'u. Kaayyoon dhufee du'ee fi jireenyumatti nu hambisuu jedhii mara darbii rakkina hin qabu. Tole daawwattoota keenya isinis gara keessummaa keenya isa lammaffaatti dabalee gaaffii kana gaafanna. Morkataan keenya jalqabaa kun sirriitti nu deebisaa jira gaaffii keenya. Tole obboleessa koo gaaddisaa gara keetti deebi'a. Atoomii maal sitti fakkaata? Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kanaa kan dhufe kaayyoon isaa maaliifi? Namoonni baay'een kan jedhanii wantoota adda addaa dubbatamaa akka ilaallutti mee kaayyoon isaa maaliifidha jettee yaaddaa? Akka kootti gaaffii kanarratti akkuma amma dubbadhee sirra deebi'ee ija macaafa qulqulluutiin kaayyoo Yesuus Kiristoos dhufee gara biyya lafaa kanatti du'e ilma isaa tokkittii qabu kan inni dabarsee abbaan nuu kennee fi ilmaan namootaa fayyisuudhaaf warra dukkana keessa jiran gara jireenyaatti warra karaa badiisaa jiran gara jireenyaatti deebisuus warra itti dukkanaa'e kanaaf ibsuudhaaf karaa lubootaas karaa seeraas karaa Musees Yesuus Kiristoos gaafa du'e garuu waaqaaf lafa nama walitti araarsee Yihuudiif Giriikii hundumaa walitti araarseetu tokko isaan godhee kaayyoo namni hundinuu garba utuu hin taane mucaa waaqayyoodha. Nuyi amma kana hin jirru yookaan Yesuus Kiristoos erga nu du'e nuyi garba utuu hin taane mucaa waaqayyoodha. Mucaa waaqayyoo immoo dhaala abbaan isaa kenne kana darbee fudhachuu waan danda'uuf nuyi kaayyoo Yesuus du'eef ilmaan namootaa abbaa ijoo walitti araarsuuf. Guddaa galatoomii. Gaachatti sirriitti nu deebisteetta guddaa galatoomii dhugaa. Ani iyyuu ganaa waa meeqa sirraa biradhee akkuma jettee obboleessa koo Aminoo isin gaafadha. Akkana jedha. Yesuus dabarfamee harka ormaatti kennama jedhee Phexros immoo kana irratti waaqayyo si haa oolchu jedheeni. Yesuus immoo deebisee Phexrosin in ifate. Maaliifidha sitti fakkaata dhugaati? Yesuus Kiristoos maaliif Phexrosin ifate? Asirratti maal ilaallaa? Phexros durumaa in ariifata. Baay'ee ariifata Phexros. Gaafuma gooftaa Yesuus qabame kan fiigee gurra irraa kute eenyudha? Phexrosi. Sababii manna ariifatuuf gooftaa Yesuus achirratti dheekkameedha yaadda. Shakkiin koo inni guddaan achirratti lakkoofsa sana irratti. Achirratti baay'ee dheekkame. Xomboreen garaagaraallee wantoota garaagaraa dubbatanidha. Tole, yeeshii gara obboleessa kutan darbaa obboleessa gaaddisaa ta'uu akkamitti ilaalta? Yesuus dabarfamee akka ormaatti kennamaa jedhee dubbateen kazaa Phexros immoo kana irratti waaqayyo si haa oolchu jedheeni battala sanatti Yesuus immoo Phexros hin ifatee maaliifidha? Daawwattoota keenya isinis koomentii irra nu kaa'uun dagatina. Maaliif isinitti fakkaata? Gaaffii keessan gaaffii baay'ee bareedaadha ammallee dhuguma Yesuus Kiristoos gaafa gara fannootti yookaan harka ormootaatti kennamuuf jedhee waan tokko dubbateera. Innis ilmi namaa dabarfamee harka ormootaatti kennamuuf jira jedhee haasayeera. Isarratti Yesuus Kiristoos Phexrosin kan inni ifateef kaayyoon isaa inni guddaan kakuu moofaatti nu geessa waan kakuu moofaatti nu geessa Addaamirraa jalqabeeti. Seexanni kaayyoon isaa inni guddaan tokkoof tokko goyyoomsuna kan hafe kaayyoo biraan qaba. Addaamiif yoo ani goyyoomseetu jannata keessaa gadi baasee namootaan waaqayyo abbaan akkasittiin jedhee seera lubootaan horii xobbaallaa fidaati haarsaa dhiyeessanii akka cubbuun itti dhiifamuuf godhameera. Garuu hin danda'amu. Danda'amuu dadhabeennaan Yesuus waaqayyo abbaan adeemsa keessa karaa Maariyaam durbaa akka inni dhalatee ilmaan namootaa fayyisuudhaaf karoora baase. Seexanni kaleessa kakuu moofaatti fayyina namootaa daangesseera. Har'a kakuu haaraa keessatti Yesuus Kiristoos akka inni dhufee dhalatu taasiseera. Erga raawwateen booddee erga inni dhalatee raawwateen booddee mootiin Heroodis tokko akkasittiin jedheen mootiin Heroodis akka jedhan fayyisaan biyya lafaa biyya kana keessatti dhalateera jedhamee yaadameera waan ta'eef namichi kun yookaas immoo iddoo kamitti akka inni qabamuu danda'u jedheetu ijoollee waggaa lamaa akka isaan
dhufanii kittibaatii fudhatan yookaas mana qorichaa akka dhufan jedhee haasaa kaasee yookaas yaada kaasee loltoota isaa hundumaa erga abboomee raawwateen booddee Yesuus Kiristoos ergamaan Waaqayyoo immoo waaqarratti mul'ateetu lubbuu mucichaa akka inni gaadamaa jiru kallattii inni irraa adeemuu qabu yookaas immoo kallattii argisiiseetu akka inni du'a jalaa miliqu taasiseera. Kana booddee seexanni kakuu moofaatti jireenya keessaa baasee har'a Yesuus Kiristoos dhalate immoo ajjeesuudhaaf karoora baase. Kaayyoon isaa gowwoomsuu waan ta'eef. Edda inni guddatee erga raawwatee hojii fayyisuusaa baruu barsiisuu edda inni geggeessee raawwatee kaayyoo isaa erga inni xumuree akka Oromootaatti Kiristoos kan inni dhufeef ilmaan namootaaf fannifamuuf malee biyya lafaarra nyaatee dhuguutti mana ijaarratee sooromee qabeenya horachuu miti. Kaayyoon isaa inni guddaa ilmaan namootaaf fannifamee namoota hundumaa araarsuudha. Inni kun tokkoof tokko gaafa inni ilmi namaa dabarfamee kan namuuf jedhee gaafa inni dubbatee raawwateen booddee yaa abbaa xofoon dhiphinaa kun yoo jaalala kee ta'e narraa darbu ittiin jedhee erga raawwateen booddee ilmi namaa dabarfamee kennamuuf jedha gaafa inni ittiin jedhu Waaqayyo si haa oolchu jennaan hafuurri hamaan naanna'ee dhufee Phexros keessaan goreetu akka Yesuus gaara fannootti ol baanee gochuu barbaade. Isa kana Phexros keessatti argee Phexros keessaa ifate malee Phexrosin ifachuu barbaade miti. Ayyaana kana akkamitti dabarsaa jirta? Akkamitti yaadde maatii wajjin dabarsuu moroota kee wajjin dabarsuu barbaadde? Asumaan immoo nama galateeffachuu qabaaddee fi bakka si ga'e nama jechuu barbaaddu jiraatte carrasaa siif laadha. Dhugaa dubbachuudhaaf keessumatti bara kana qaala'insi jireenya baay'ee tokko dabala. Akkuma inni dabale nus irruma jirra. Jalan jirru irruma jirra. Har'a waan si dhibu gabaa deemee ture. Gabaa gaafan deemu sangaa tokko 260 jedhu. Kana waggaa tokko nyaadhatee waan sanaan galle. Maaliin godhani ijoollee koof jecha immoo ijoolleen koo manana baastee sangaama sana bitee gale. Zayitiin akkas ta'e, shunkurtiin akkas ta'e dhiisi waa'ee kana. Maasii akkamitti dabarsuuf yaaddee jirta? Gaaffii keessaniif guddaa galatooma. Ani duraan dursa waan nama galateeffachuu barbaadu yookaan tokkoof tokko isa waan hundumaa dabarsee yeroo kanaan nu ga'ee du'ee du'aa ka'uu fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka arginuuf deddeebi'ee yaadannoo isaa akka goonuu fi yeroo hundumaa waa'ee isaa yaaduu akka dandeenyuuf isa nu gargaare gooftaa galateeffachuudha. Ittaansuudhaan kanan galateeffadhu yoo jiraate immoo maatii koollee nan galateeffadha, haadha warraa koollee nan galateeffadha. Akkasuma caalchisee immoo guutummaa fannifamuu Yesuus Kiristoos waldaa kiristiyaanaa guutummaa karaa istiidiyoo kanaa taa'anii nu dhaggeeffachaa kan jiranii tamsaasa kallattii raawwachaa jiru kanaan illee warra taa'anii nu dhaggeeffachaa jiran guutummaa warra du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos warra amananii baga geessanii inni ittiin jechuun jaalladha. Lammatallee karaa miidiyaa kana yookaas immoo istiidiyoo kana warra nu affeertanii yeroo kana nu laattanii akka waliif jinaasuuf carraa kana nu laattaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Ulfaadha. Shalom. Tole anis guddaa isin galateeffadha. Waamicha koo kabajanii waamicha istiidiyoo kanaa kabajanii iddoo kana dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffadha. Guddaa galatoomaa isiniin jedha. Tole daawwattoota keenya qophiin keenya kana fakkaata ture. Obsaan obsitanii amma kan wajjin wakkee turtaniif guddaa isin galateeffanna. Ogeessa kaameraatiin kan wajjin jiru Maarqoosidha. Ani immoo kan isin geessaa jiru Roobee Raggaan jedhama. Turtiin keessan turtii isin gaarii isiniif haa ta'u. Jesus moera, moera mi Jesus moera, moera mi Jesus moera.